Ishi egaa Waaqayyo kunoo yaa jarana lookoo isaanii horii har'aa korma afur nuu kennanii Waaqayyo korma isaan haa godhu. Biyyi teenya biyya nagaa nu haa ta'u. Irreechi kun irreecha nagaa nu haa ta'u. Magaalli Bishooftuu hoggaa hoggaadhaan har'a kunoo kumaatama baasanii boollee abbootii gadaa hunda isaaniitii akka itti affeeran keessummaan akka itti affeeran jedhanii kunoo korma duudhaa hanqacheen hin tuqne ani immoo gateetti isaa qambarri hin tuqne nuu kennanii korma isaan haa godhu. Korma isaan haa godhu. Bulchiinni kun wambariin isaanii wambariin isaan irra ta'an Waaqayyo wambarii nagaa isaanii haa ta'u. Barcuma nagaa isaanii haa ta'u. Nuuf kennanii rabbi isaanii haa kennu. Qa'ee isaanii nagaa haa ta'u. Ijoollee isaanii nagaa haa ta'u. Irreecha kana kunoo itti deemna Waaqayyo irreecha 2011 kana Waaqayyo uummata nagaa fide san irree nagaan dhufeetu nagaan hangalchu nu haa ta'u. Sinimii nu haa kennu. Nageenya nu haa kennu. Damma nu haa godhu. Gadaatti nu haa bulchu. Gadadoo nu haa lagu. Barri kun bara nagaa nu haa ta'u. Bara quufaa nu haa ta'u. Bara kun akkatti walii qabanneetoo wal qabannee tasmaammaanee yookaan walitti bareenneetoo an biyya teenya bulchinu nu haa godhu. Oromoon abbaa biyyummaa isaa haa beeku. Biyya irratti haa bulu. Ijoollee teenyarree mootummaa naannoo Oromiyaas ta'ee federaala jiranis Waaqayyo ijoollee teenya nagaa nu haa godhu. Nagaa nu haa godhu. Biyyi teenya biyya nagaa nu haa ta'u. Biyya araaraa nu haa ta'u. Birraan kun birraa nagaa nu haa ta'u. Gabareen qotatee haa argatu. Nagaadeen nagadatee haa argatu. Barataan baratee qubee haa qajeelchu. Jaarsaa taa'aa gaaddisa haa qajeelchu. Biyya teenya biyya nagaa nu haa godhu. Gadaan roobaa nagaa. Biyyi quufa gabbii. Nuuf kennanii waan isaanii haa kennu. Nuuf kennanii waan isaanii haa kennu. Ammallee marcuma isaanii waan nu haa qajeelchu. Marcuma isaanii nu haa qajeelchu. Ammallee Oromiyaa wal haa jaalatu. Ilmaallaan Oromoo wal haa jaalatu. Qeerroon nu haa bulu. Jaarsi nu haa bulu. Abbaan gadaa nu haa bulu. Shamarran nu haa bultu. Akka nu jenne waan haa jedhu. Ammallee waliigaltee nu haa kennu. Irreechaaf subsurraa irree keenya nu haa jabeechu. Irree diinaa waan haa laaffisu. Irree diinaa waan haa laaffisu. Irree keenya haa jabeechu. Akka nu jenne rabbaa jedhu. Eebbisaan namaa ta'u. Barsiisaan waaqaa ta'u. Akka nu jenne waaqaa jedhu. Gadaan roobaa Waaqayyo isaanii haa kennu. Beekaa haa ta'ani. Kan beekuma jaalala gadaa isaanii haa kennu. Waliigaltee gadaa isaanii haa kennu. Diina Waaqayyo nurraa cabsu. Bara itti deemnu kana keessa kan warri tanaan dura nu nyaatee nu kokorisuun kanallee yaali tan rabbaa godhu. Kan dabre san rabbi nutti hin deebisin. Oromoon tokko ta'ee abbaa biyyummaa Waaqayyo nu haa mirkaneessu. Oromoon abbaa biyyaati biyyummaa biyya isaatirra rabbi oolchee haa bulchu. Biyyi kun biyya qeerroo haa ta'u. Biyya jaarsaa haa ta'u. Biyya shamarranii haa ta'u. Biyya jaalalaa haa ta'u. Kan Oromoo dhiibu rabbi nurraa haa cabsu. Kan itti deemnu ayyaana irreechaati rabbi nu biraa dhaabbatu. Jechuummaa nagaa nu haa fidu. Gaafa galasii karraan nu haa ga'u. Hamaa achumatti rabbi nurraa hambisu. Kan namaa malee malchiisu immoo rabbi saaxila isaa baasu. Waaqayyo gaadiyoo isaatiin gaadiyee nurraa hambisu. Ayyaana irreechaa nagaa nu uffallee hora arsadiiti waaqa lafa galata galchinu Waaqayyo nu haa ga'u. Biitti roobaa nagaa. Waan nagaan bulche nagaan nu haa oolu. Hamaa gargar nu haa oolu. Harri sulula haa ta'u. Dhugaan tulluu haa ta'u. Biyyi keenya nagaa nu haa ta'u. Biyyi keenya nagaa nu haa ta'u. Yoo qambara keessa haa bulu. Saa okolee keessa nu haa bulu. Habaaboo kunuu birraatti nu baate birraa nagaa nu haa godhu. Harka keenya nu haa cimu. Biyyi nagaa nu haa ta'u. Qeerroon nagaa nu haa ta'u. Jaarsi nagaa nu haa ta'u. Gadaan quufaa gabbin. Biyyi roobaa nagaa.